buusa. Galanni kee guddaa eenyuyyuu siin bitu bu'aa ati buuste qarshiin siin bitu. Barsiisaa beekumsaa galanni kee guddaa oolmaan ati oolte kan biraatiin addaa. Sammuu kan kee keessaa beekumsaatu maddaa. Sammuu kan kee keessaa beekumsaatu maddaa. Haalli jireenya kee ana gaddisiisee beektota addunyaa siitu maddisiise. Daandii namaaf tolu siitu nu qabsiisee. Hojii keetiin miidhaan kee hedduudha gargari. Abbaan biyya kanaa si ta'uu meebarii. Inni bira taa'ee qarshii adee buusa. Dhugaa yoo dubbanne bu'aa siitu buusa. Ijaarrattee hin qabdu mana kiraa keessa waa'ee kee yoo yaade garaa na bobeessa. Warra du'aa guuree dhibee nu fayyisu warra dachee keessa albuuda buqqisu eenyu qonni sirii eenyu duraa aansu kan addunyaa hundaaf duunkoo isaa qabsiisu. Kan seenaa galeessaa nama yaadachiisu kan eenyummaa ofiis nama hubachiisu. Mirgaa fi dirqamas kan nu agarsiisu eeyyan barsiisaadha kan hunduma duubsu.